Muusaa fi gartee maga Haaruun jira. Qaalaa jechuun jari lamaan ni jaanii rabbanaa rabbii keenya jaan jee. Innaa nakaafu jechuun nuti ni sodaanna jaan ammoo. أن يفرط علينا. أن يفرط علينا jechuun dhugaadha. Akka dhugaadha gartee أن يفرط علينا jechuun hisaabaa bu'uura sodaanna nurratti gartee بالحبس. Nu hidhuudhaan gartee akka dhugaadha. ويدغى يزداد jechuudha gartee بطغيانا laal بالعناد haqa diduudhaan fi dafii gartee hojjetina hojjajina. ثم يأمر بقتلنا jechuudha eegana ajajuu sodaanna jechaa keenyatti أو بالتخطي jechuudha gartee إلى أن يقول بينكما وبينه jechuun waan jidduu keeysanii fi jidduu isaatti gartee deemuus gartee niin arkaammoo jee. فأرعاكما isin lamaan nin tiisa biliftiidhaa fi ittikaaniin isin tiisaati. Humaati gartee deemaan sodaatinaa jeeni jee فأتياه. فأتياه. gartee ما هم عليه ayya gartee manoqaadha من التصغير jechuu والتذليل qishnaa itti qishnaa godhuudhaa fi gartee isaan xiqqeessuudhaan في الأمور gartee shaaqqate. قد جئناك nuti dhugaa si dhufne immoo. جئناك بآية من ربك si dhufne immoo nuti mucjizaa rabbii keenya irraa taate. والسلام immoo nageenyi haa jiraatu على من اتبع الهدى. Nama qajeeloo jala deeme irratti nama ariifachuudhaa keessa jira laafinaa keessa jira jechuudha laafina mul'isa kun amma. Ayya gartee nama qajeeloo jala deeme irratti gartee nageenya isaaniitu biyya takkatti hin galu. Ayya achi bar wal keessa jiranii bar Shaamii fi Masrichi wal keessa. Walibba. Tanaafi gartee buleessa amma achirraa wal keessa jiran. Ayya ta'uun achi hafuun gamana yaa. يا موسى. يا موسى. يا موسى gartee rabbiin keessa lamaan eenyu jeen immoo jee. قال. قال jechuun jedhe قال موسى ni jemmoo. ربنا rabbii keenya الذي أعطى jechuun isa kenne immoo jee. كل شيء jechuun waa cufaafuu kenne immoo. خلقه jechuun صورته gartee manogaa وهذه الآية gartee في معناها كآية ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها جاب ليس آية قد وهديناه النجدين jechuudha karaa lamaan على نبي ما مضى seerratti gartee dhaabbatu haaya. قال. Maaliif jiranii ormi gartee masiin dura dhufe maal keessa jiranii hojiin isaanii maaliif jiranii jeen. قال ni jee. علمها. قال ni jee ليس ربك waan isin irraanfatu jee jechuudha gartee quruunii dhuularraa مغالطة jechuun laa قول موسى jennaaniini قال فما بال القرون الأولى jeeni jee. Bilaa tokkootis haala warra dabre maalitti hin beekaa. Daawaa gurguruu jirtuma waan akkana sii dhiyaata beekadhu. Laal. الذي jechuun rabbiin sunuu gartee جعل لكم الأرض jechuun dachii kan isiniif godhe immoo. مهدا. Ayya gartee ma dhugaadha kan dhugaadha immoo jibbuleessu قال علمها عند ربي je. هذا كلام موسى عليه السلام. أي ثم بعد ذلك أخبر الله تعالى أصنافا jechuun من نبات مختلفة الأجناس jechuun قلت واللفظ في الطعم jechuun nama keessatti والرائحة في رقا keessatti والشكل bifa keessatti jechuudha gartee والنفع faayidaa keessatti illee ta'uu واللفظ jechuudha gaabbuleessu. الذي جعل لكم الأرض. خلقناكم. خلقناكم jechuun dhugaadha kan dhugaadha منها dachuma tanarraa خلقناكم jechuun isin uumne immoo jiyya. وفيها. Ayye ati maal siin jee jennaan gartee beessa rabbiin maal كلها jechuun mucjizaa teenya gartee saylan cufaa agarsiifne jee. فكذب. فكذب فرعون موسى jechuun yookaan rabbiin kijibsiise jee وأبى الإيمان به jechuudha gartee Muusaa irratti gartee amanuu yookaan waan kanaas hiikimeenun. قال جئتنا. قال jechuun Fir'aawna ni jee أجئتنا jechuun sa يا موسى ati nu dhufte jee. لتخرجنا. لتخرجنا jechuun akka nu godaansiftuuf. بينك. وبينك jechuun jidduutti isa namni immoo. Ayyaana du'aa ka'uu kan jedhan kana moo masqala dheeru? Masqala. Aya guyyaa san nu godha jee guyyaa sanaa ta'uu jee lamni. Guyyaa ayyaana. يوم موعدكم jechuun يوم الزينة فيه. فتولى فرعون انصرف عن المجلس jechuudha فجمع كيده. فجمع jechuun wali qabate jechuudha marogaadha كيده jechuun gartee buleessuun marogaadha gartee mana isaa bar dhufan jechuun har'a falma har'a yoo muhamne cabni booyiti har'a jabaadha har'a jedhanii. Hayya kan dhugaadha amma dalagaa buleessu akkasitti gartee aboo rabbi isin haa balleessu jedhan jechuudha. Hayya maal jettamme. فتنازعوا. Tanarraa ammoo بسحرهما jechuun dhugaadha falfala isaa lamaaniitiin janje. اذهبا. Yadhabaa jechuun dhugaadha deemmachuudha fedhan jaan ammoo jee. بطريقتكم Bitiriiqatikum al-musulaa akkas jennaani usa usa jaanii bar karaarra taa'e. Amma namu kun hizbi maal adeem farihuun. Umar ka qaban kanaa nuti ittiin boonan jechuun namu itti gammada. Biyyarraa isin baasan jennaan biyyatti jabduudha haadha. Biyya jechuun biyyatti fi haadhaa bara ka haadhaati. Haadha teetirraa isa deemtaree warra dheessisuutu qabda. Biyyarraa isin baasan jennaan irra dhuunfa malee gara yaanu qabnu. Wal geenii wal dhabbii isaanii illee duuffataniitu makaa. Bar laal. Hin mul'ifatu kan qattee orma keenya Oromoo kanatti hambiti wal dhabbii isaanii hin mul'ifatan. Yoo walillee dhaban. Rabbi haa qajeelchu keenya kanaasi. Namni wal dhaba fi san dhumni dhohifatan biti. Yookaan takkaa hubattee ta'uu dhagattee amma dhugaadha. Awwala mana alqaa jechuun dura gattee nama darbee gattee nuti yookaan nuti ta'uudha jedhaniin jee. Qaala jechuun gartee ni jedhammoo. Qawu jechuun faalqoomni haranii faayidaa ibaaluun jechuun dhugaadha. Hoggaasan kunuu haanni isaanii teephan isaanii jee. Ayyi tokko godha malee achi wanni baasee hin jirtu akkuma dheetuma akkuma hojjetaa eetum. Jarri immoo uumaa siin nuree asii baan dhawuu godhee achiin baasetti fakkaatti. Kun cilee afaan kaatee ta'a bar dhabala kun olaa laaboo nuti barru obliyaadha takka biddinu. Aya wazaalika lammaa gattee jubila jechuudha limaa jubila alayhi gattee insaan ulaa min nufurati sodaa waa dheefarraa ilmi namaa irra uumame ta ilma namaa santutti dhagahame laa kanuma sila leenjillee fudhatee dhufee barga karatti kara leenjii fudhatee dhufe. Wanta sodaatiin gattee beesummaa gaafirraa dhorki jedhame hayyaati. أو خاف قتل من توهم الخلق قتل بس ما قال خلق المعارضات إنجان سوداتين أنت شو ولا يفلس صار هو سواتا جربين جبهت تو دعوة قونا يوان كيو أتي ذكر سين قبل لما بسات تو كارم قد ديمه دعوة قد جو خطوة جاني وجوتاته بود قتل شيخ تام مرة قد جاني تو بسات جتة متام فان قرأ سجلي كتو قد ديمه ملا قلت بليس ربي موسى موسى تأمن جانين جبليس أي كانوا قال ربي موسى وهارون ما لساتو أنا ربي أنا ربكم الأعلى جامري كان في ربي موسى وهارون أمر ربي أي فألقى موسى عصاه فتلقف فتلقفت ما صنعوا فألقي السحرة يجون سجدا لما تيقنوا أن ذلك من باب السحر أي قد وإنما هي آية ربانية تأمر كسب خلاف خلافت آية ورها بجني ورها درا بجدي سنجرا أكثرت شيخوني قام تقالچ درجة خنا درجة كيسة تو جارتي ناخر نجين جارتي تكو في بو شيخوني في دخا سامي كمار ركاب بلते باب ما لقى رها قبلني हमारे यहाँ चीज़ آية الجتة شيخوتا هايا ولو سلبنكم جتشون والله كان اسم فنسوهم على جزء النقل جتشون دقادا من البينات جتشون معجزات اتفقني جان جبريسو يوخا قتب والذي فانت قادن ما انت قادن جيتشو وانسلا قتب مرتيس تقرتي مرتيس جانين انما تقضي اتغني مرتيس تغاني مرتي قوتو هذه الحياة الدنيا جرو الدنيا تنملي قتب اقرا وين وجه سيري غرس ربي تولجي بيجوتين جفا كيسا ور بيجوتين جفا قدي تدرو حال درا كيسا روزين وتجي نو كيسا نتم ملا تغنو osuma taa'u tukursirra taa'e tuma karaa godhate kunoo. Obbo wanti dhuftee dibbee urawatti ni goote. Tukursirra taa'e tuma wajjumaan akkana godhate jechuudha. Kanuma shawuu jeetu sheekutii keessaa beechi fuute. Yaanii akkasitti haasawanii warri gadi faqdi maan taqaati jedhaniin. Achirra jabta jii hordofaan gartee maan tamee rabbi nama si godhe harkaan qabdu jedhu sheekan kana. Akkas jeenee. Salmaan Qawdaa fa'a. Wandila sillee mana mu godhanii barka baluma. Suma akka balamne tu sakka takka si duuba si dhiitan malee maal waasi godhan. Ahaya Yaghfir lanaa jechuun dhugaadha gattee bira isa akkanuu araaramu gattee bira akkanuu araaramuuf jee. Khataayaan diliiteen isaaf taara jahannama jechuun jahannam isaaf taara ammoo. Laa yamuutu fiihaa jechuun dhugaadha jahannam san keessatti gartee hin duufa yastariihu jechuudha. فاستريح واتيق سلا درا أدوي هربا فتمو ولا يحيى جنة نغتي قمسما تغتب ليسو إساني.